Dhukkuboota qorachuun barbaachisa. Anis nan deeggarsa. Garuu immoo ani furjiin baay'ee walitti dhiyeenya qaba. Akkamitti kana gochuu danda'an? Hojiin kee dooktarii dhamti? Eeyyeen. Yaalii baqaqsanii yaaluu gootee beektaa? Yeroo baay'ee. Tole, gaariidha. Yeroo sanatti ani dhufee wanti kun akkas miti. Akkasittiin hojjetamtu sin jedhee miira akkamitti dhaga'ama? Ani naagalaan jiru waan ta'eef jettu. Hundumtuu ogummaa mataa keenyaa qabna. Kanaafuu ogummaa kan koo anumaaf dhiisisin jechaan jira. Inspektar, ani urjii ajjeesee maalan keessaa argadhame? Maal shugguxii moo? Reefu jalqabnamtii qorannoo? Hojiin koo isa adda baatudha. Kan sirraa eegamu gaaffiin si gaafadhuuf deebinaaf kennuu qofa. Dhugumatti wanti kun hojii giiftiiti. Akkamittiin akkas jechuu dandeesse? Nama hundumaatti Dooktar Eebbaatu buleettii koo ajjeesee jettee himaa turte. Giiftiin maalirraa kaatee akkas jechuu dandeesse? Isaan hin beeku. Ilaa. Ani bar Dooktara ogummaa isaatiin kabajamee fi nama biratti jaalatamummaa guddaa qabudha. Kana beektaa garuu? Eeyyeen nan beeka. Kanaafuu yakka hojjechuun ogummaa nama hin gaafatu. Dooktara ta'uun kee qulqulluu sin taasisu. Ani urjiin ajjeefne. Isaanumti qulqulleeffadhee yoon siin jedhee wayyu. Emma gilin qaba. Baay'ee si yaadeeran deemu xiqqoo ture. Ati immoo halkan amma sana asuunee har'a immoo amma sitti na geggeessitee si yaadaan jira jetta. Har'a Hariiroo jaalalaa keessan galle. Garuu immoo guyyaa tokko wajjin bulleerra. Du'uu isheetiin guyyaa muraasaan dura jechuudha. Urjiin jaalallee hin qabdu turte? Qabdi. Jaalallee hiriyaa koo beekaa turte. Garuu gidduutti inni dhukkubsatee waan tureef yaaliidhaaf gara biyya biraa deemee ture. Carraan deebi'ee dhufuu dhiisuu isaatiiyyuu hin beekamu ture. Taateen kun immoo gidduu kanatti kan dogoggoraan uumamedha. Dhugaatii irraa kan ka'e jechuu kooti. Beekaan yoom deebi'ee dhufe? Isheen du'uu isheetiin guyyaa 2 dura. Wajjin buluu keessan yeroo dhaga'e maal jedhe? Homanaan hin jenne. Akkam homaayyuu siin hin jenne? An dhiifama naa godhee jedheen kadhachaa ture. Inni immoo aaree waan tureef waa tokkoyyuu deebinaan deebifne. Yaaliidhaaf erga deemee hagam tureera? Tilmaaman gara 7 hin ta'a. Guyyoota dhumaarra urjiin eenyu waliin kan ishee walitti baatu? Urjiin nama namaa wal loltuu miti. Nama hunduma wajjin hin jaalalaan jiraatti. Garuu guyyoota gara dhumaarra. Dhuma irratti maal? Rakkoo maatiin na mudate jettee xiqqoo miirri ishee jeeqamee ture. Barattuu ishee Hiree jedhamtutti immoo baay'ee dheekkamaa turte. Kun amala ishee irraa takkaayyuu argamee hin beekne. Hiree? Eeyyeen. Obboleettii hiriyaa koo beekaati isheen. Tole galatoom. Gaaffii koo xumureera. Yoon si barbaade deebi'ee dhufa. Yookaan immoo waajjiratti dhufta. Tole rakkoon qabu. Waan seexana dhiiga namaa dhuguu barte kan amma to'attutti si waliin hin jira. Kun dirqama kooti. Tole galatoom.
Maalidha? Oma. Eenyudha isheen amma sii baate? Inspektar Simboo jedhamti. Ajjecha urjiitiin wal qabatee gaaffii tokko na gaafachuuf dhufte. Maal? Maal si gaafatti? Ati shakkamaadhaan aan jette. Jechuun akkamitti? Tarii giiftii sanatu natti ergita. Hiree! Deemte gaama giiftiitti beekamuudhaaf. Dooktar Eebbaan nama qulqulluudha. Inni urjii irratti waan kana raawwatu jetti yoo. Tole giifti. Gaddaa akkamii keessa akka jirtu naaf gala. Garuu yakkamaa obboleettii kee ajjeese